Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota uummata Islaamaa, akkuma beekamu arraan tana sagantaa addaa tan khayriidhaa tan uummanni Islaamaa martinuu hundi isaatu bakka jirutti, kan gaara jiru, kan biyya jiru, kan bayddaa jiruu fi kan gammoojjii jiru, akkasuma kan biyya alaa jiruu fi kan biyya keessa jirulleen hundi keessan akkanii qooda khayriirraa fudhattan abdii guddoodha qabna. Saniif obboleeyyan Islaamaa, waan sheekni keenya Sheekh Abdurrazzaaq jedhu kabajaa fi jaalalaan obsaan akka nu xumurtan kabajaan isin gaafanna. Egaa akkuma beekamu wanni inni dubbatu khayrii guddoodha kan guyyaa addunyaatii fi akhiraatti illee faayidaa nuuf qabdu. Egaa akkaniif namuu qooda irraa fudhattan xumuratti dhageeffattanii, ilaaltanii, hubattanii akka khayrii tan irratti hirmaattan, khayriin guddoon tun akka isin hin dabarre isiniin jenna. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. الحمد لله رب العالمين، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummata keenya bakkuma jirtanitti Rabbiin salaamtaan tiyyatun isin haa geessu. Salaamtaa Islaamaa jechuudha, salaamtaa jaalalaa ta qalbii irraa kaate bakka jirtanitti isin haa geessu jechaa, kunoo arraan tanaa kunoo iznii Rabbiitiin hidhagarree nutillee guuza dhufne. Arra isinillee guuza isinirraa barbaanna. Hin agarre dhaabbata tokko, dhaabbata Islaamaa, masjida, masjida jechuudha, dhaabbata Islaamaa. Masjidni kun ilaala ka amma na gubbatti agartan kun ka hin agarre dhaabni isaa xiqqoo isinii mul'atu kun ka gombisaa hin qabne kun ka una laal mukni as babee kun ka agartan kun Dirree Dhawaa laga Harree gama aduun fuxuq jettuun gama aduun baatuun ganda Gabaree Laga Dool jedhaniin naannoo sanitti argama. Ganda duubaa ganda naannawanii dhaqan nama keessa beeku malee namni Dirree Dhawaallee quban qabdu. Ganda kana namuma keessa beeku, namuma hin agarree. Ammas wanni warri as qubate warruma baadiyyaarraa ganda keenyarraa dhufee xarafumaan as qubatan. Ni sodaatan, magaalaa tana ni iyyaalomnafaa jedhanii sodaatan. Xarafumaanii as qubatanii. Ummanni kuni ummata hin agarree miskiina Rabbii san maallaqa illee hedduun qaban. Ummata keenya callaallee hedduun qabne ganaa Dirree Dhawaa tana gabbu'anii baawan diin asumaan tiifachu jiran. Cinaansaa eeruu qaba, cinaansaa kaan karra qaban, kaan re'ee qaban, kaan hoolota yaafatan malee. Ummanni kun wallaahi dhugaan isiniin jaa, wallaahi hogguun ganda kana dhufe ni rifadhe. Wallaahi wallaahi ummata keenya mee laala ganda naannawaa san. Namni dool dhufe numa beeka. Ganda kana laa xarafaan jiran masgida jaarratan, akkanumaa wajjiini masgida jaarratan. Huna masgida isaanii asiin gaan dhaabni isaanii akka dhadhaabbatala dhaaba. Dhaabni kun immoo waan dibataa hin qabu, waan quqquyyifataniif hin qabu. Dhaabni kun leexaa akkanuma dhadhaabbata, leexaa. Dhaabni kun mataan isaallee koofiyyaan qabu. Laal, gombisaan kunillee waa takka hin qabu gubbaarraa. Anilleen dirmachuun dhufe, dirmachuun tiyya dirmachuu teessan taati inshaallaa yoo Rabbi jee. Kunoo masgiinni gombisaa fadha minaaraa xiqqoo takkaas achiin godhuuf deeman. Laal laala, kunoo laal, hangasu ifuma faatti shishidan. Makarafoonaa sabba lamaan kana qaba. Hangi kun ganda kana numa dhageessisa. Ta makarafoonaa amma fardiin ta makarafoonaati miti, ta minaaraalleen inshaallaa. Kunoo garuu immoo dachiin tun simida barbaaddi. Bara hulaa manni kun hulaalee fadha, hulaalee hulaalee fi xaaqaan afaan banaadha. Laala, mana Rabbiiti gaa. Laala, kun mana Rabbiiti, mana Rabbiiti. Mana kanaa dachiitirraa dachiirraa ni ifa ja'an. Hogguu samii dheyxe akka amma urjiin asii ol iftu sanitti manni Rabbii kun samiirraa isa kanaa ifa ja'an. Duuba isa kanaan mul'ata ja'an. Akkuma urjii dachiirraa urjiin samii nu iftu tanatti samiirraa ka ifee gad mul'atu, dachii tanarraa ka ifee ol mul'atu mana Rabbii kana. المسجد بيت كل مسلم. Ummata keenya, masjidni mana Islaama cufaati. Mana kiyya, mana keeti, mana isiiti, mana cufa keenyaati. Duuba masjidni namuu kursii takka asii qabna, paarlamaadha. Asitti itti agarree madaba keenya ka irra waa gurgurannu, akhiraa irra gurgurannu, bakka sadaqaatti kadhannu dhufnee, bakka Rabbii itti sadaqaa kadhannu ganda kana, mana kana jechuudha. Mana kana duuba gaa. Manni kun akkan hadiyyoomne uummata keenya. Akkan hadiyyoomne manni kun akka bakka ga'u, akka fiinxaboo, akka wal faana. Wallaahi namuu hin qabu masgiidni kun ani gizeen dhufee gaafadhe amma kun sheeyni as taa'u jira. Sheeyni imaamni masgida kanaa ogguun gaafadhu. Dargaggoodhaatu if qabee bulukeeta. Bulukeeta amma firii 2000 baasaniitti dalagu jiran amma dhiyoo tana eegalan. Adda dhaabbatee itti deebi'a. Adda dhaabbatee itti deebi'a gaa bada dargaggoodha. Akkasitti madarasaallee ni qaba naannoo kanaa huna madarasaa abbaa lama. Kadur Hoksadeen jaaree jira asii abbaa lama. Abbaa lamaas madarasaa asitti dargaggoon jaartee jira. Waliigala madarasaa afur qaba. Masgiinni hulaafadha amma yeroo ammaatti hulaafadha. Dibata ifaafadha korniisa fadha. Akkasitti dachii tana jalasii tana tolchuu simintoo jalasii kana sabbaa naquu barbaachisa. Akkasitti gaa uummata keenya mee bakka jirtaniiti nagarree iyyaafadhaati. Nagarree akkasitti faana dhawaati. Nagarree quxurii waan nama waan kana hoggonu ijoolleen ni jirti. Isaanii hojii wal qunnamaa. Isaanii hojii wal qunnamaa warra waan kana jaaramee waan kana dalagu jiru jira. Akkasitti isaan kana wajjin telefoona isaanii qunnamaati. Masjidul Yaqiin jedhanii maqaasaa yaqiina qaba gaa. Cufarra cufa nama cufa booda dhalatee cufa booda guddachuu ni mala masgidni kun. Obsa qaba ammas. Obsa qabaa nama masgida cufa booda aaneeti obsa qabaa jaarameeti obsaan cufa dura ba'uus ni mala ammas. Yaqiina qaba masgidu yaqiin jedhaniini tawakkulaata qaba ammas. Sababa kanatti isinillee milkaa'uun ni mala uummata keenya. Akkasitti masgida kana laala man banaa beeytan lillaahi bana allaahu lahu beeytan fil janna. Namni rabbiif masgida jaare rabbiin masgida manasaa mana jaaraa fi jannata keessatti. Ati masgida jaarte harkuma kee xixiqqaa kanaan masgida rabbii jaarte rabbiin akkasi mana guddaa qallaa jannata keessatti si jaaraa jechuudha. Bakka jirtanitti akkasitti hirmaadhaa. Koree waan kanarra ijaaramee jira. Kun sheekha sheekha qottame. Onalaa sheeni sheekha birkaa kana gana asii cabsuu deemtaniimi. Birkaa asirraa cabsinee silaa xarafatti hiisinee bakka tana barandaa godhuudhaaf yaadni jira. Barandaan isaa kanaa mi'uno? Barandaan isaa kana? Kaas deebi'e kana. Kaas deebi'e kana barandaan isaa. Birkaa kana ni kaaftan hoggus. Birkaa kana kaafnetti gaa xarfa san geessinee. Duuba birkaa kanatti hajamtanii mi sheekha silaa birkaatti hajamtan gaa. Birkaatti hajamnaa hangasuu roottoo silaa nuu kaamtee ni feena. Yoo birkaan gaa roottoo kaatanii akkasitti isa dafanii waan godhatan. Bareedaadhaa dadhabbiin nu uffisiisee firraan nu usne akkasumatti. Hono laal isheenilleen akka jee akkana jee uummata keenya. Dadhabbii jirtu. Firraa usnee akkasitti al jennees hojiirra. Maasha Allah maasha Allah. Duuba amma masgiinni kun karaa xumuraa deemaa sheekha moo karaa akkam deemu jira? Karaa xumuraa deemu jira dadhabbii isaa guddoodha. Dadhabbii isaa guddoodha ittuma walaawwalu jira. Marhaba bareedaadha. Walaawwalu jira. Wanni eegalanuma dhumti sheekha. Bakka fi waluma faana fi xaboo jiraatte. Kuno islaamni si dhagee jira sheekha. Mana rabbiiti. Rabbiin sirratti haa jabeessu. Walumaanuu sheekha rabbiin nurratti haa jabeessu. Amaanaa rabbiiti inshaalla amaanaa tana warra bakka ga'u rabbii isin haa godhu. Uummata keenya cufa keenyaa kuno kuno manguddoonis ni jirti manguddoon gandaa. Hawaan kana dalagu jirtan kuno manguddoo tana mee. Akkami masgida kana akkami yoom eegaltan? Ammas turre bubbullee maanta eegaa jaarmaa kana eegallee itti turre bulkeetaas baafachaa atuma gaa itti jidduutti dhaabbachaa atuma haa dadhabbii jiraame akkanaanii as afee silaa fagoo waa osoo waa harkaa qabaanii silaa fagoo finne jechuudha. Maasha Allah maasha Allah. Abaa adeera abshira ammaa xiqqoo isin hafeeti. Akkasumaan nu hafe amma qorqorroofi simintoofi waa hedduun nurraa hafe muknilleen ni barbaachisa. Maasha Allah. Saniifuu kanallee cabsineeti roottoo guddoo sila harkanne taasifichi keessa. Kanallee cabsineeti yaada keenyatti roottoo sun bishaan naqannee as barandaa godhuu feena cabsinee. San cufaan nurraa hafe waa hedduu barbaachisa. Gandi keessan kanaaf ganda duubaati bar bar namni magaalaallee isin quban qabdu bar. Makiinaalleen akkasiiti. Immoo Rabbi isin beeka. Rabbi isin quba qabaa bar. Rabbiin nu quba qaba. Amma ganda duraatti taanee. Ganda duraatti taatan bar ganaa bar. Inshaallah biiznillah. Biiznillah maashaallah. Allahu akbar. Akkasii Rabbi nu haa gammachiisu. Aamin aamin. Ammoo kana laal mi'a qabna ilaa asitti kana barantaa godhu. Inshaallah biiznillah. Biiznillah. Baqa uno kanumarra walii galchina uummata keenya manguddoon uno warri dallawa ta'ee warri hin agarre masgida kanaaf dallawa ta'ee waan kana oofu manguddoon kun isaan kana sheeyni keenya guddaan waan kana abbaatti ta'ee takka illee hin agarre qabbanaa fi oowwan jenne Rabbi masgida kanaaf hin xabaasee sheekallee itti salaachisu Rabbi si haa godhu sheekh itti salaachisa khuxubaatti goota sheekha biiznillah hanga akkanatti itti lafaate kana hanga hafuurumatti baafachuu jiraatta inshaallah hawaasa kana asitti salaatee jamma asitti dhaabee hin agarre masgida kana waan dalage sana hafuuratti baafatu Rabbi sin haa godhu inshaallah masgidni kun yeroo gabaabaa keessatti salaatama biiznillah waa takka yaadinaa waan Rabbiiti nuti waan Rabbii numatti hin dhifna malee Rabbi waan isaa ifumaaf dalagata baaburri ka'ee bakkuma dhaqa inshaallah waa takka yaaddooyina جزاكم الله خيرا قالتوما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي مرحبا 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 قالتوما قالتوما. مسجد خنا تكون نمتن كوري مسجد خنا تكون نمتن خنو خطب بيد أن جم جلات أركتن. دام سمان عند برسة خنا جلات جم جلات أركتن لكويسة سنين تبيل بلتني والكنا مني دنديسن. قالتوما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكما شيء خيني جئتي مسجدني خني غافة درا. Waa xiqqoo nama xiqqaadha waa xiqqoo nama xiqqaa nam tokko nu ijaareeti hamma kanaa hun guuttan jee gaafa dhugaadha hanqa saffii sadii takka amma immoo namni ni guddate gandi guddateeti nama 1500 ka ta'u ta'e suniifuu gargaarsa feena simirtoos hedduu fedha qorqorroollee ni fedha amma akkasumatti birkaan amma ifan ijaaru jiru masgiidni birkaa keessa ta'e masgiida keessa ta'e birkaan roottoollee maas hanqa gartee birkaa ahlul khayriin dhufee nu ijaaru ahlul khayriin dhufee nu ijaaru roottoo gurguddoo ni feena suniifuu ahlul khayrii yoo lallabanne waan dhabamu suniifuu masgiidni ni xiqqaate akka jabaa nu guddisuu ni feenaa rakkoo harkaa nu qaba lafaas simirtoo fedha edenninis simirtoo fedha qorqorroolleen akkasuma minaaraallee qabu duraanillee minaaraan qabu ammallee minaaraa ni feena suniifuu gargaarsa guddaa guddaa fedha masgiidni kuni. Nu dirmadhaa bakka jirtanitti. Soommanni Rabbiitiis dhufe. Roobninis dhufe. Namni bakkatti salaatu hin qabu daddafanii namni guddatee waan kana cufuudha feena. Ahlul khayriin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مسجدنا كان يكون قافدرا قادري مترا afurii ture saffii lamaa fi cinaa fuudha. Amma immoo sanirraa gara mitira 6tti ol nu deemee jira. Ol deeminsa kanarraa qadirii saffii afuriitti nu fuudha. Yoo namni gartee nu bal'isu Rabbiin halluu khayrii nu fidees nu bareedaadha ta'a kanarra. Yoo immoo kanuma kan gargaaru jiraates kanallee gargaarsatti feena. Simintoo fedhaa, qorqorroo fedhaa, balfoona fedhaa, simintoo qaama guutuu fedhaa, tolchuudha fedhaa. Akkasii lafallee wal qixxeessanii lafti gaara ejeda lafa tanaa diriirsanii simintoo godhuudha fedhaa lafaas akkasii waa hedduu fedha. Dura birkaa bishaanii xiqqaa tokko qabaasunillee masgida keessa kan seenee jira. Saniis masgida wal seeneeti achi baafnee ijaaruudhaaf halluu khayrii nu ijaartu silaa ni feena. Kanaas gargaarsa isaatiin ni feena. Takkaa'uu roottoo gurguddoo bishaanii takka nu kaamuudha feena. Inni ta'uu barbaannu halluu khayrii yoo waan kanarratti gargaarsa nu godhe yoo masgida nu guddisan inni feena. Yoommoo kana gargaarsa kanaa hirmaata nu godhaniis akka gaaritti gidee duraa namni ilma salaatu nama xiqqaadha. Hanga nama nama waa xiqqoo salaata hanga nama hanga nama 10, 12, 13 hanga sagada. Sanirraa hoo amma gandi ganda guddaadha. Ganda guddaa nama 500,000 gahu gandi. Ganda guddaa kanarraa namni salaatu itti guddatu itti guddatee jira. Xiqqeenya isaarraa haawwana irraa hambifneeti dhiirti bichaan sagaddi. Saniifuu tattaaffii tana namni nu gartee irratti nu gargaarsa nu irratti nu godhu ni feena. Hangana dubbannaa. Asirratti dhaabnaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.